الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد بن عبد الله حبيبنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبلي سبليتي osoma jawwaala takka akkana gara gashinee soba namni hojii dhabee gadhiisu akkana goonu, qur'aana rabbii dhiifne osoo akkana gadi bunnu, osoo ol akkana yaafnu, halkan ramadaanaa tokko darbe. Wallaah laa ashuk, akka namni rabbiif jedhee na jaalatu peejii tana keeysa jiru warra naaf ibsee fi warra naan ibsin gidduu nin beeka. Alhamdulillah, hedduun itti gammada. Hunda keeysan immoo rabbi jedheen isin jaaladha. Waanin ofii jaaladhuun siniin jaaladha. Barnoonni feesbuukaa fi toora intarneetaatiin keeysaa warri qur'aan qaraatanii jirtan, ji'a ramadaanaa kana siniif dhufu sinitti haafu. Darasaan biyyaa qiraatii dhiisee qur'aanii garagale, neettii dhiisaa qur'aanii garagalaan ergaa kiyya. Eega gaafa ramadaanni dhufuuf bultii meeqatti bu'eeti kakadheetiin gaafa ramadaanni geega jawwaala kana lafa kaa'ee qiraasitti deebi'aan jedhe. Galgala edaa osoman takka gadi butuu, takka ol butuu, osoman kana laaluu, kanaan na dubbata, osomaan kana deebisuu fi kinoo amma gaheen jira. Akka dhuunfaatti namoota tokko tokko yoo maqaa dha'ee, namoonni tokko tokko immoo nu yoo naan jechuu dandeessu. Ustaazota wal gaggaafannu hundi keeysan, kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyiin islaamaa hundi keeysan, dhaamsan ofii jaaladhu kanin sinii dhaamu, barnoonni neettiidhaan barachuu, barnoonni neettiidhaan barachuudha jettanii qur'aan qara'uun sababa isaas hin darbu. Wallaah ani kana khuxuwaati shayxaanin jaa. Wallah abadan barnoota barattaa neettiin cufiniin kun in kijibe, ilmaan isaati ofii dhabe malee. Gurbaan kun neettii kee cufadhu, jawwaala ofirraa gatii qur'aan qara'e. Yaalla wajjiniin ganna, na jalaa hin yaaddawina, na jalaa hin yaaddawina. Jaalalloota kiyya, rabbi umrii keessan naaf haa dheeressu, hedduun sin jaaladha. Egaa gaafa tokko tokko yoo rabbi laaffise ol baane nasihaa tokko tokko waliif kennina. Oollee bulleeti neetti irraa baduudhaaf waan biraa isinitti hin fakkaatin. Nagaa qabna, neetti irraa baduuf deemna, wajjiniin haa bannu. Bakkumatti rabbii keetii ji'iti feesbuuk dhiisiiti qur'aana buufadhu, qur'aana banadhu. Yalla jawwaala wajjinumaan daqiiqaa tanaan boodatti walirraa gannaa. Sagalee tana share waliif godhaadha. Biyyaa darasaan qira'aatii bichaaf biyyaa baate, darasaan qira'aatii dhiiftee qur'aan qaraati. Ati immoo hujjaa barnootan ittiin baradhaa, daawaan ittiin dhaggeeffadha jedhuuf feesbuuk gubbaa teessa. Fasaada kheyrii akka inni qabu niin beeka. Ani neetti arrabsuu waliin baane. Yeroo keenya nu jalaa gubuu jira, suusii nutti tahe. Irraa fagaadha neetti. Yalla wajjin irraa fagaadha. Waanin ofiin jaaladheen siniin jaaladhe. Haa cufnu jawwaala, cufaa ramadaana lafa ofirraa kaawaa. Warri Muhammad Sabaa isa dhaqe jettanii wal gaggaafattan yookiin na gaafattan yoo jiraattan, asuma irratti bakka nan gore beeka. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rabbiif jedhee sin jaaladha. Du'aa'ii teessan biraa nan dagatinaan dhaamsatii. Anis du'aa'ii tiyya biraa sin hin dagadhu. Nama faayidaa buusee walitti himu rabbiin nu haa taasisu. Assalaamu alaikum.